Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtootaa fi hordoftoota miidiyaa mooraa Fukuku. Sagantaa galmee seenaa irraa guyyaa har'aan tanaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Sagantaan galmee seenaa guyyaa har'aan tanaa nama lama irratti xiyyeeffatti. Namoonni lamaanis jalqaba irratti seenaa gabaabaa Sheekh Haajii Yuusuf Cirooti. Lammaffaa irratti Abdurrahmaan Usmaan Ibraahim. Maqaa dhalootaati. Maqaan qabsoo keessatti inni ittiin beekamu Waariyoo jedhama. Kan jalqaba irratti isiniif dhiyeessinu amma duudumaan seenaa Sheekh Haajii Yuusuf Cirooti. Irratti kan isiniif dhiyeessinu seenaa gabaabaa Sheekh Haajii Yuusuf Cirooti. Haajii Yuusuf Ciroodha seenaan inni qabsoo Oromootii fi akkasuma diin Islaam keessatti gaggeessee ulamaa jabaa keenya kana guyyaa irraan tanaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Guutuu seenaa sheekha keenyaa kan kan qabatee nuuf dhiyaatee jiru Badirii Aliiti. Badirii Alii hordofnee seenaa lammaffaa irratti walitti dachaana. Ulamaa gaggaarii nuuf ta'an fakkeenya guddaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Jirra jirtu hordoftoota miidiyaa mooraa fugug kun torbanitti al tokko kan isiniif dhiyaatu qophii galmee seenaatiin. Qophii keenya kanarraa keessatti seenaa ulamaa'ii beekamaa tokko wal isin barsiifna hamma dhuma sagantaa keenyaatti nu faana turan affeerraa keenya. Sihisuu tawxiidaa fatii hidaa ulamaa gaggaarii nuuf ta'an fakkeenya guddaa. Ulamaan soora qalbii teenyaa ija ummataa tiisan ulamaa ulamaa rabbiin nu badhaasee. Kitaaba Aqiidaa Ulamaa'ii Teenya jedhu fuula 103 hanga 109 bara 2014 intarneetii irratti maxxanfame irraa kan fudhatame ulamaa'iin beekamaan kunis maqaan isaa guutuun Sheek Yuusuf Adam Aliyyii Qumbii jedhama. Maqaa ittiin beekaman Haaji Yuusuf Cirooti. Ulamaa'ii akka ifa aduutti dukkana wallaalaa fi shirkii addeessaa umrii fixe keessaa inni hangafa. Barsiisaa sheekotaa fi ulamaa'ii Oromoon qabdu keessaa hangafa nama ta'e sheekotiin darasaa isaanii waliin Sheek Haaji Yuusuf bira dhufuudhaan bahara beekumsaa irraa waraabbataa turani. Sheekni sheekota Haaji Yuusuf Ciroo jiruu isaa guutuu barachuu fi barsiisuudha. Dhaloonni isaanii Xaaliyaaniin biyya koloneeffattee waggaa sadaffaa keessa godina Baalee bakka Raayituu jaamutti dhalate. Ijoollummaan osoo waggaa 10 hin guutin Qur'aana Rabbii haffazuun taakka je'ee jalqabe. Sana booda barnoota fiqihii sheekotii hedduu irratti baratan. Akkasuma kitaaba aqiidaa Ashaa'iraa yookiin falaasafaa akka baratan dubbatan. Seerluga afaan Arabaa, Nahwii fi Sarfii Harargee Lixaa Sheek Abdurrahmaan Awwaarree naannoo magaalaa Bordeddetti dhiyaatu keessatti waggaa 11f baratan. Seenaa isaanii gabaabduu sagalee waraabamte keessatti Sheek Haaji Yuusuf eega ilmii hedduu baratan booda hadiisa baratutti akka seenan ibsan. Sababa hadiisa baratuuf isaan kaase keessaa hoggaa himan Sheek Abdullaahi Tuqoo Sheek Nijaamuu Fadisitti hadiisaa fi aqiidaa salafaa barsiisuu jalqabnaan mu'taziloota hadiisa barata jechuun sheekotiin fiqii qofa barsiiftu itti kaate. Haaji Yuusuf Sheek Abdullaahi Tuqoo bira dhufee hadiisa waan hin barachuu jalqabeef aqiidaa ashaa'iraa yookiin falaasafa irraa deebisuuf akka ta'e dubbata. Garuu osoo hadiisa irraa deebisuuf barannuu hadiisni gama isaa nu deebifate jaan. Rabbiin sifa isaan malu qaba kan jaan Imaam Muhammad bin Abdul Wahaab qofa jennee osoo amannuu Imaamu Tirmiizii amata 1000 dura waan warri salafaa amanu kitaaba isaa Sunan At-Tirmiizii jedhamu keessatti ibseetii jira. Ulamaa akka hojii samaa yaa ifaa dukkanaa yaa warqii nuuraa isin dhabuu feenuu ija teenya duraa yoo isin hin jiraatiin jiruu nuuf dukkanaa wallaala nu dhaala gama gamanaa ulamaa yaa ulamaa ulamaa yaa hayyuulamaa madda beekumsaa burqaa bahrii yaa eewaa dhumaa. Sheekni hoggaa Tirmiizii barannu wanni falaasafaa taate hundi akka kijiba taatee fi aqiidaa Muhammad bin Abdul Wahaab tan bineensa fakkeessan kijiba ta'uu agarre jaan. Abdullaahi Tuqoo fi beekaa hadiisaa kan zamana sanii Sheek Ahmad Bariisaa irratti hadiisa waggaa dheeraaf barataniiti turan. Sheekotii Baalee fi Harargee keessatti irraa hin baratin tokkollee hin qaban. Ilmii akka qira'aa irraa Hafsii Warshii fi qira'aa Abuu Amrii baratanii haffazaniiti jiran. Kitaaba xibbii yookiin fayyaa hanga xumuratti baratanii barsiisaatiin turan. Zamana dheeraaf eega sheekotirraa daddeemanii barataa turaniin booda akka aadaa biyya teenyatti ijaazaa yookiin hayyama barsiisuu sheekotii isaarraa hundirraa argatanii eebbifamaniiti jiran. Eegasii barsiisuu jalqaban. Sheekni amata 40 oliif barsiisaa jiran amata 40 dabran kana keessa Sheek Yuusuf Ciroo ulamaa'ota lakkoofsaan hedduu ta'an eebbisuudhaan beekamu. Arrallee barsiisanii eebbisaatiin jiru. Maqaa Haji Yuusuf Ciroo Jaamoo ganda inni qubatee barsiisaa jiru irraa kan maxxanfame hoggaa ta'u, Sheekni maqaa abbaa isaanii caalaa maqaa Haji Yuusuf Ciroo jedhamu kanaan nama hunda biratti beekama. Sheekni eega falaasafaa baratee hubateen booda gama aqiidaa salafaa waan deebi'eef falaasafaa fi bida'aa dura dhaabbachuun fakkaataa hin qabu. Umrii isaa guutuu toohidaa fi shirkii adda baasaa jiraataa jiraachuun ni dandahama. Aqiidaa Ahlusunnaa qulqulluu ummata biraan gahuuf carraaqqiin isaan godhan hangana hin jaamu. Ulamaa'ii isaan biraa eebbifaman hundi karuma isaanii san qabachuun shirkii fi bida'aa biyyarraa dhabamsiisuudhaaf yaalii guddaa taasisan. Sheek Haji Yusuf Ciroo yeroo dheertuudhaaf naannoo magaalaa Ciroo ganda laga Sheek Adam jedhamutti barsiisaa turan. Akkasuma aadaa ulamaa'ota biyya keenyaa ganama salaata subihii yoo barsiisuuf gadi ta'an asrii booda malee boqonnaa fi nyaatuun hin jiru ture. Darasaan taan gizee barattee taan ammoo itti aantee maaddaa maaddaadhaan takka lamaan barsiisaa osoo oolanii guyyaa guutuu dabarsuudhaan beekamu. Osoo akkasitti barsiisuu aduun dhiitee guyyaan galgalaawa. Haala kanaan Harargee Lixaa naannoo magaalaa Cirootti waggaa dheertuuf eega barsiisaa turaniin booda gama Arsii Lixaa Asaasaatti qubsuma isaanii jijjiiruun achitti majlisa haarawee dhaaban. Gaafa isaan Ciroo gama Asaasaa fe'atan warri naannawa Ciroo gadda guddaa itti dhaga'ame. Haa ta'u malee warri Asaasaa fi naannawa ishee milkii guddaan Rabbiin isaaniif fide itti fayyadamuun gammachuun simatan. Asaasatti barsiisuu jalqabuun isaanii dhaga'amnaan Arsii fi Baalee irraa ulamaa'iin daraan majlisa barsiisaa turan darasaa isaanii wajjin gama majlisa Haji Yuusuf magaalaa Asaasaatti fe'atanii itti fufan. Sheekotii fi darasaan bakkatti ilamaa'ii isaanii bal'oo irraa waraabbatanii ijaazaa irraa fudhachaa gama barsiisuu deebi'an. Asaasaan markaza ulamaa'otaa fi beektotaa akka taateen Rabbiin Haaji Yuusuf Ciroo achitti galche. Arsii fi Baalee keessattis bida'aa fi shirkii daran dhabamsiisuuf kutatee itti lafaa ka'e. Haala kanaan Asaasatti Qur'aanaa fi hadiisaan karaa haqaa ibsaa turan ammaas itti jiru. Aalimni guddaan kun Harargee hanga Arsiitti, Jimmaa hanga Iluu Abbaa Booraatti sheekotaa fi ustaazota hedduu oomishuun beekama. Haala kanaan jiruu isaa guutuu musliimoota barsiisaa dabarse. Muftii guddichi Haajii Yuusuf Ciroo dadhabee fi hifadhe osoo hin jiin jiruu isaa guutuu darasaa isaa akkuma barsiisu hawaasa bal'aafis gorsaa fi barnoota kennaatiin turan. Sheeka sheekotaa Haajii Yuusuf Ciroo yoo argan hawaasa muslimaa hundaatu gammachuun irraa mul'ata. Xiqqaa fi guddaa kabajaaf jaalala qabaafi. Gaafii isaanii suuta jedhee dhageeffatee deebisaafi kannaafi. Sheekni diin Rabbii keessatti komii nama isaa komatuutiif dantaa hin qabu. Sheekni sheekotaa Sheek Haji Yuusuf Ciroo kitaaba sanada isaanii ibsu barreessaniitiin jiru. Axiyyatu As-Samad kitaaba ja'amu keessatti ulamaa'ota irraa baratan jalaa kaasanii hanga abbaa kitaabaatti sanada sanada isaanii keessatti ibsan. Sanada jechuun akkuma duraan isinii ibsine sheeka keeyya abaluu irraa, inni abaluu irraa, inni abaluu irraa jechuun oofanii kitaabota hunda abbatti galchuudha. Hadiisa Rasuulaa sallallaahu alayhi wasallam hanga Rasuulatti galchan. Sheeka isaa irraa kaasee haala saniin nama jidduu isaanii jiru hunda lakkaawuun nama duraan dubbii san jeetti galchan. Akka seenaan isaan himutti aalima akkanaa kanaan aqiidaan Islaamaa nu bira geesse. Isaanis amantii qulqulluun tiiffate. Barachuuf balaa meeqa arganii baratan. Barsiisuuf mindaa tokko malee ganamarraa hanga galgalaa barsiisan. Ramadaana malee haala kanaan waggaa guutuu jiruu isaanii dabarsan. Adawwii Islaamaa balaa irraan geesse hunda obsanii arraas amantii Islaamaa kaddamuun itti fufaniitiin jiru. Sheekni sheekotaa kun Oromiyaa asaasaa jiraata. Hanga Liibaanunii Ahbaashii nutti fiddan osoo isaan kana biyya leenjisaa jettanii carraa kennitaniif maal qaba? Sheekni gaafa Ahbaashiin biyya seentee warra sagalee ol fuudhee jallina isaanii ibsa irraahi. Beekumsa qabaatan koottaa kitaaba keessaniin nutis Quraanaa fi hadiisa qabannee dhufna jechuun labsanii Ahbaashiin toora isaanii dhabachuu sodaattee dheessite jedhan. Garuu isaan duuba kijibaa fi dhara biyya keessa facaasuun carraa waan argataniif itti jiran. Sheek Haji Yusuf Ciroo Qumbii Rabbiin dalagaa isaanii irraa haa jaalatu, umrii isaanii nuuf haa dheeressu jecha qophii keenya kanarraa asuma irratti hin xumura. Qophicha qopheessuun kan isin waliin ture Badrii Aliiti. Hanga sagantaa birootti walitti deebinutti nagaaf jaalalaan nu tura. Hayyee egaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya walitti deebinee jirra. Seenaan sheeka keenyaa guutumatti kana fakkaatti. Seenaa tanarraa akka irraa waa barattan abdiin qaba. Suduudumaan amma gamatti aanutti isin dabarsina. Lammaffaa irratti kan qabannee isiniif dhiyaannu seenaa gabaabaa goota keenya kan dhalataa magaalaa Awwadaay ta'e. Abdurrahmaan Usmaan Ibraahim jedhama maqaan dhalootaa. Maqaan inni qabsoo keessatti ittiin beekamu Waariyoo. Waariyoo eenyu namoonni jettan, Waariyoo eenyu? Eessa dhalate? Eessa guddate? Qabsoo Oromoo keessatti maal gumaache? Tan jettu seenaa gabaabduu Waariyoo qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Guutuu isaa qorannee kutaa lammaffaa keessatti kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Seenaa gabaabduu tana kan qabatee isiniif dhiyaatee jiru Bayaan Abdu Jaliil. Seenaa kana daawwannee kan walitti dachaanu ta'a, gamanumaan nu waliin tura. Seenaa gabaabduu goota Oromoo kan ta'e kan magaalaa Awwadaayitti dhalate Waariyoo yookiin Abdurrahmaan Usmaan Abraahim jedhuudhaan kan beekamu isin biraan geenya. Hamma dhuma sagantaa teenyaatti nu faana turtii gaarii isiniin jenna. Maqaan qabsoo akkuma beekamutti Waariyoo jedhama. Maqaan dhaloota Abdurrahmaan Usmaan Abraahim jedhama. Waraana Shaabiyaa fi Wayyaanee magaalota seenuu dhoorkaati turan. Waariyoo goota Awwadaay keessatti shoora olaanaa taphachaa ture. Awwadaay qofa osoo hin tahin godina Harargee Bahaa Baha Oromiyaa kana keessatti goota Oromoo cimaa hangana jedhamee hin beekamne. Cimina isaa amma himnee fixuu dandeenyu miti. Waariyoo akkuma beekamutti yeroo saasan keessatti waraana Tigrootaa fi akkasuma Shaabiyaatis hafuura itti kutuudhaan quub tokkotti dhaabee dhukkee irraa kaasaa ture. Akka waraanni Tigrootaa gama Awwadaay dhufaa jiraachuu dhageen hidhannoo isaa qabatee seennaa karaa makiinaa kan magaalaa qaxxaamurutti riphisee eeggate. Yeroo toora sanitti dhiyaatan maramaa karaa kan seennaa magaalattii warra qalbii takkaan karaa deemaa jiru boombii itti darbee dhukaasa faana itti roobse. Dhukaasni ifirraa quba hin qabne itti banamnaan jarri iddoo seenan wallaalan. Kanneen kufinsarraa hafan mukkeen qarqara karaa makiinaa gubbaa dhadhaabbatan dahoo godhachaa iddoo xiyyitiin irraa itti dhukaafamaa jirtu barbaadutti seenan. Waariyoo kan jeenummaa irratti leenjii tooftaa waraanaa qabu iddoo irraa dhukaasuu fi boombii irraa haruu amma ammatti jijjiiraa jara akka waan namoota hedduu itti dhukaafamaa jirutti fakkeesse. Haala kanaan sa'a 3 ol loleenii waraana Shaabiyaa fi Wayyaanee irraa nama 14 eega gatee booda maayyi irratti wareegame. Maddi kitaaba kanaatis kitaaba Huursoo barreessaan Abdurashiid Abdurrahmaan yookiin Abbaa Urjiirraayi. Kabajamtootaaf jaalatamtoota dhaggeeffattootaa fi daawwattoota miidiyaa Mooraa Fugug, seenaan gooticha kanaa hin xumuramne. Insha Allahu ta'ala yoo Rabbi fedhe maatii isaatii fi seenaa isaa tan hundaa'uu qorannee gad fageenyaan guututti kan isin biraan geenyu taachaa gamanumaan hubachaa insha Allah galatoomaa isin jechaadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hayyee egaa seenaan Waariyoo gabaabaan kana fakkaata. Inshaa Allah yoo Rabbii keenyaan taate guutuu isaa qorannee firaaf maatii isaatiis dubbisnee kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Hanga ammaatti kan isin faana ture an Araarsoo Toofiq. Ogeessi kaameeraatii fi teeknishaalaa Bayaan Abdujalil waliin ta'uudhaan sagantaa teenyata guyyaa irraan tanaa tanumaan goolabna. Nama torbaanii Rabbi nu haa godhu. Inshaa Allah torbaan dhufu seenaa goota Oromootii fi akkasumas ulamaa'ota keenyaa tokko tokko qabannee kan isiniif dhiyaannu taha. Gamanumaan wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ha ha ha.